السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا ربنا سكرنا gammachuu biyya lamaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaatiin. يا ربنا سكرنا gammachuu biyya lamaani rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaatiin. أول بسم الله maqaa keetiin jalqabee waan ati qalbii kiyyaa naa keessarraan katabe Nicmatina tarjumte sagaleedhaan lallabe arraba konaati seeyona irraa dadhabe gargaarsa kee abdaddeen yaada xiqqoo katabe si kadhadhee tan jalqabe na gargaari yaa rahmaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. السلام عليكم يا بلادي هو فقينيا الحمد لله جنا ربي خالق كينيان محمد فدا ساكي فدي ولنو كينيان nuuf kenne diin islaamaa ni'maa jiruuf jireenya amma inni nu laaffise yaada wal bira keenya mina siyaa waliin keenya waan rabbi nu laaffiseeni rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. ثم الحمد لله rabbiin galateeffanne gooftaa obbolaa gaarii bakka iyyuutti naa kenne kan islaamummaa malee sababa biraan qabne kan rabbumaa jecha qalbiirra wal kaayyanne kan gosaaf gandaaf naannoon nu jedhutti hin argamne kan gurraa wal dhageenye dur argaa wal hin beeyne kan wal beeyne se wal hin beeyne se rabbiin haa teessu hunda isaanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Naaf kennite rabbii koo obbolaana simatu kan akkan taa'e yaadu dhibdee koo hin yaafatu kan rakkoo bal'oo kiyyaa karayyuun na gaafatu awwaanan jedhuun qabu rabbi sina jaallatu ilaahin kooti kafee jala sina kaayyatu rabbi sina mararfatu amiin jedhaa yoo dhageessanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. له الحمد والشكر ammas naaf baay'atu muhabbaan jiddu ummata daran nuuf jabaatu baay'eedha kan keessootti diinii kanaa gubatu yaada qabu danda'e hundi baaseen ibsatu habshirumaa san dhokatu hundaasiif beeka rabbiini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. الحمد لله rabbi dureessin nu kenne diini rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Minu tarjoomi imaani kenna kennumne sanaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Akka hojiin keenya taatu fiixaan baatu ikhlaasaani rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Maalillee anutti hin jabaatu rabbiin nurraa laaffifnaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Muumina rabbiif jedhee qalbiirra wal kaayyatu jira kan jecha dhabu wama jedhee ibsatu obbolaa tokkichummaa rabbiitiif wal jaallatu ammallee ruhiin kiyyaa fiidaa keessana taatu. Rabbiin sin mararfatu hunda ahalee shaadatayne rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. صل وسلم على محمد المصطفى وأهله وأصحابه في الأمتوت خلفا dhiiraa dubartii hundaa muumintootaan gafa jara hakkii dabarsee taraanuun ga'ee fufa yaa Allah rahmanni kee hundaa ga'u cufaa. Nuufis nasriin numa dhufa numaaf ifa ifaan diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Irra gaarii ummata galee fahmiin islaamaa jara rabbiin milkeesseef sabriidhaaf istiqaama. Khayrii jara dubbatee dhaloonni waliif dhaama himamees himamuufis ilaa yawmal qiyaamaa. Jeeleen hundi katabee walii dabarsaa deema. Wal guddisee fi maqaama badhaasee rabbal hazaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Leenjisaa gaarii argannaan dubbiin ganama tolee barsiisaatu rasuulaa faamii diiniitu galeef. Jarrisa rabbiif nabii taasifatan jaalalle. Imaaniin qalbii seenee hojii tachii galee obbolummaa wal qaban diiniif ta'an dagalee jaarota maanaa tiisuuf gamtoomee walii galee. Rabbiin kenneef dabalee jarrisaaf booji'amnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Nuufis arjuume qooda laa ilaaha illallah faana jaraa nu buuse gooftaan alhamdulillah. Faarfame faaruu haqqii mootichi rabbal mawlaa la'in shakartum jedhaa galannaan nuuf dabalaa. Ni'maa isaatti kafarraan barnaamarraa kaffala. Faaruun haqqii rabbiin malaa inni mootii duniyaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Alhamdulillahi rabbi durreessin nu kenne diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Menu tarjoomi himaani kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Akka hojiin keenya taatu fiixaan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Maalillee nutti hin jabaatu rabbiin nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa ilaahi si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa kan hiree islaamummaa rabbi irkaa badhaafamte kennee ka'ee si faarsee hunda si jaalchifate nama amri rabbiif nabii hojiin cimsee qabate kuntum khayra ummatin shuumee si taasifate amaanaa diin islaamaa kan si bira kaayyate milkaa'ee nam namaa fuudhee eeggatee baadhate. Rabbiin kan kee si filate si bira kaayyate diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Milkaa'ee nam namaanaan diiniin kun isaa galee kan jireenya isaa amree rabbiitiin bahee galee. Inni islaamaa jiraata rabbumaatu isaa tolee namni islaamaa jiraatu islaamaan olee bulee dhabus qabaatus inni khaliqa walii galee. Namni rabbiin walii galee ni guutamaa fi muraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Namni haqqii qabatee oomillee irra keessa abdii rabbi isaa qaba qalbiin isaa dureessa ittiin deebi'a dhaga'i jecha kiyya kaleessa nama haqqii obse rabbiin maqaama isaa fageessa isatti of dhiifnaan duniyaa fi akhiraa isa milkeessa. Yaa Rabbi kuni dhageessa nu laaffisee khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Islaamummaan izzaadha kan ergaa isaa hubanne nu kenni furmaata kee bara baraan gufanne. Akka taanu wallaalle akka hin taane mudanne cubbuu nu tagoogame haqiif jecha gubanne galata kee immoo dhugaaf baatee laddaan hubanne. Waan diiniif jecha mudanne nu gargaaree taphaataani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Roorroon diiniif sunnaadha dur laaftuu tas hin geenye gufuuf gufaanne haqqee takkuma gad hin teenye. Hidda diinii buqqisuuf karoora laaftuun keenye waan taarikhni dubbatu ajaa'iba dhageenye diinii rabbiiti eeggata yaadni si galman geenye. Nuti sangooma dandeenye taabbannaa khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Menu tarjuum yaa Rabbi irra bareeddu imaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nuuf taanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nuti fadhu nu mil'adhu ija kee rahmataatiin. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Nu milkeessi duniyaa diinii gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin nu haa taasisu muumina haqiif tumsu, nama waa hunda caala amri Rabbi isaa dursu. Yaa qabaa nurraa qabii jallataa kii guysu, kan hojii taasifatee muumina kee cunqursu. Qabaan kan saatu jabaadha maaluu kan isaan dursu. Rabbiin nu keessaa goggoysu madda burqaa duwwiitiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nu dirmadhu yaa Allah, nu sitti garagalle, imaaniin keenya laaftoodha fadlii keerraa kajeelle. Si abdanna yaa Rahmaanaa jaa duniyaa akhiraallee, yaa obboleewwan diinii kan dhiiraa dubartiillee. Abshir haqqiin akkuma durii sarras borillee. Ummata keef walii galee ta'uu kajeella Rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Diiniin isaa ol nu ta'uudha wanni guddaanaa jabnu. Isa harka argannaa beekna qajeelumaa kadhannu. Karaa isaa malee hin qabnu waan biraa waan abdannu. Waa'ee tokkummaa Islaamaa daawaa irratti jabaannu. Akka harka wal qabanne hidmaa diinii dhaabbannu. Ergaa walitti dhaammannu kana yaa obbolaatiin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa ummata keenya kan afaan kiyya dhageessan, yaa obboleewwan Islaamaa jiraattan biyya keessa, dhaamsa tokkummaa Islaamaa kana nuu jajjabeessa. Yaa kan hireen jireenyaa sin baases biyya keessa, yaa kan qawlii Rabbichaa Quraana isaa dhageessan, barri bara wahdaati garii maaliif walleeysa? Islaamummaatu qulqulleessa jidduu keessan waa seennaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nana kee karakkinan argee dhaga'ee keessa dhibdee hawaasa keenya biyyooti adda addaa keessa. Waan fedhellee haa ta'u wanni baateef kaleessa, garuu amantii tokkummaa qabda qalbii kee keessa. Qawlee Rabbiif Rasuulaatu wanna hawaasa gamteessa, ahwaal ummata garii Islaamummaa faallessa. Naannoodhaan qoodee walleeysa maaliif deensaa na deemnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Silaa namni biyya bahee tokko tahee jiraachuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rakkoo bal'oo wal gaafatee iyyaafatee gamtoomaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Walii galee waliin galee dhalootaaf fakkii ta'uuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Barri kun kan waliif yaannu waliin yaanu gamtoomaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Dur tokkummaa daawwanni quwwaa Islaamaa jabeesse, qalbii ummata garee wanna raddaan fageesse. Jiddu ummata Islaamaa hatuween sharrii keesse, dhukkuba gosummaatiin wal qoqqoodee walleeyse. Shayitaanni hin siif jinni gammadde kaa wal geesse. Yaada isaa walitti ammeesse gariin gargar wal baafnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne, utuu qalbiin gallaalle dubbii keessatti hubanne, fikiraa gooneetiin tallee silaa yaadne yaadanne, eenyunuu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne, biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne. Makluuqni kun bakka ofii barbaadetti hin argamne. Rabbiin waan uume hin daganne, mirgatti hin qabdu hin saanne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Bakka itti dhalachuu fedhu filachuu mirga hin qabu. Waan qoodee uumeef hime ilaahin hikmaa qabu. Litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu, Rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu. Namni islaamummaa qabu qaba akka ta'uu qabu. Rakkoon seenee yoo walla buuse furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni wal qoqqooduu diinii fahamuu dhabne, yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne. Rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne. Inda Allaahi atqaakum waan jaalaniin hubanne. Yoo diineef maslahaa yaanne addaan nu baase Quraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya gallee nolle dhayne maalummaa jenna Rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Diinii tokkummaa qabanne faffacaane jiraannaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Waxdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Kan wargatee bal'ifatee shayxaanni insi wal jaanni. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Hikma Rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef daganne, wal beeyne haa tokkoomnuuf islaamummaa nuu kenne. Uummata tokko taane diinii miine miidhamne, bor maal deebisuu teenya fuula Rabbii dhaabbanne. Akka inni jedhe dhiifne akka biraa baafanne, amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne. Maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne, of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin kulli waan uumeef dur qadarii murteesse, kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise, hundaaf kennee qoqqoode afaan fedhe haasofsiise. Kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse, gama gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse. Imaanii qofa tokkoomse walitti dhe islaamummaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse, ulamoonni Rabbii dur nama baay'ee barreesse. Galanni kan Rabbiiti hange taate nu geesse, sherrii jarri dur keesse ummata addaan fageesse. Dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse, qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse. Daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Zabanni isaa dheerannaan dhaloon nama walleesse, akeekasii ganamaa kaayyoo si galmaan geesse. Gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu keesse, dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse. Diini islaamaatiif yaaduu gareetti dukkaneesse. Kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diiniif. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni dubbii kana deddeebinee dubbannuuf dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu. Obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tuttuqnu, hanga keessaan amannee nu harka wal qabannu, akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu. Rabbiin biraa.